Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u bakka lafa jirtan hundatti akkamii nagaa jirtu fayyaa keessanii akkamii ayyaanni waggaa baga ayyaana ja'a kan kabajamee oolu ayyaana bu'ee yookiin ayyaana ukee jedhamu isin ga'ee koottaa daabboo nyaadhaa ijoolleen madaabii ukee kanaaf nama takkatti kabajannee oollee kaasiidhaan tolfannee daabboo maal akkaasitti akkasitti kino ayyaanessine ayyaana ajaa'ibaa kabajnee oollee koottaa nyaadhaa akka ajaa'ibaa tokkotti isin jira haa nyaannu koottaa daabboo nyaadhaa isin jira asuma ammaatis nuuf ta'a sabskiraayib laayik nuuf koomenti nuuf godhaa ambarana bara egeree isiniin jedhaa guyyaa rabbiitti nu ga'e nu dabarsu immoo inni faanis guyyaa galleetummaati keenya biyya keenya mana keenya jennee hawwina qaawwii keenya immoo rabbiin biyya nu keessummaa waan ta'eef kanaaf haa nyaannu koottaa nyaadhaa kinoo ajaa'iba laamdaabba ajaa'iba akkanatti kinoo astaallamee tolee guyyoosee akkasitti daddabarsaa jirra. Hundumaafuu galata Waaqayyoo rabbii waan dadhabu qabu hin darban guyyaa tokko. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u bakka jirtanitti hundi keessaniyyuu nagaa Waaqayyoo isiniin jechaati bakka ayyaana ja'a kan kabajamee oolu isiniin ga'ee ayyaana bu'ee yookiin ayyaana ukee ayyaana ijoolleetti isin jedhama ayyaana daabboo jedhama yeroo baay'ee jechuudha. Koottaa daabboo nyaadhaa sa'aatii kanatti daabboo nyaachaa jirra nuti immoo amma sa'a kana nyaannu jechuudha. Garuu biyya irratti ganamaa nyaatama yeroo ganamaa nyaatamee baattanneettis bobbaana amma torbee tokko daabbuma nyaanna garuu nuti immoo asitti mana madaabii keessatti galgala nyaannaa jechuudha sa'aatii nu argametti nyaachaa jirra. Koottaa daabboo ajaa'ibaa tokko ijjitti namaan dhaabbatu ayyaanni akkasitti tolfannee jirra mana madaabii keessatti. Moodha warra mootiitu hojjetee mooraa gubatame immoo akkami lixaa'urra gubachuu wayyadhamni haadha daabboo lixii akkuma gootetti fixee tokko immoo daabboon kiyyaa miti gundoon kiyyaa jedhaniiti ittiin daabboo lixeessite naa lixaa'urra gubachuu wayyaa koottaa nyaadhaa ambaranaas bara egeree isiniin jechaati. Guyyaa abjuu kana keessa baanee guyyaa nutis immoo ayyaana kabajannee ayyaana saalaa gaariidhaanii maatii keenya birattis mana keenya keessattis kabajannee dabarsina jennee toni hawaa jirra garuu hawwiin kunis immoo hin tura malee sa'aatii eega malee kaa'amiif kaa'usaan oolu aduun lixxee oduun barii nafu waan ta'eef akka dukkanaa itti nafuun bari'a guyyaa tokko sa'aatii sa'a eeggata garuu isaayyuu. Ammasitti immoo haaluma kanaanii somneetuma daa'imman wawuutti kennanii goggoyoobsanii yeroo dabarsan miti nutis immoo akkasitti haalan wal mijeessineetuma haala somneetuma sossobnee yeroo dabarfachaa jirraa isiniin jedhaa ijoollee madaabii koottaa nyaadhaa hin goote miti hin bareeda akka ajaa'ibaati dhugaa. Maal sila ayyaana ittiin dabarsuun warra rakkoo qaba gubatis anumatu nyaataaf ittiin namuun nyaata. Barsoo lash godhi xallaa akka hin gallattan jechuun immoo barsoo ajaa'ibaati dhugaa barsoo miti kun. Aannan immoo barsoo dhugan gwanii ukee aannan iyyuu. Dullachatu nu dhaluu didee amma sa'aatii kana ganna waan ta'eef isaaf barsoo dhugaa jirra. buሄ በሉ የአዳም ልጆች ሁሉ የታቦሩ ብርሃን በኢትዮጵያ ላይ ያብራ በጎቹ ይቆዩ ከእረኞቹ ጋራ
ቡሄ ቡሄ በሉ የአዳም ልጆች ሁሉ የታቦሩ ብርሃን በኢትዮጵያ ላይ ያብራ በጎቹ ይቆዩ ከእረኞቹ ጋራ